Hojii na himaa. Ikkoo sitti maa qoy kana deemaa akkamitti kusaattarta? Ay, daddafi kaa hojii qabaa bare hojii dhiisee dhufe. Ikkoo an sitti himaa maaliifannaa itti reenu? Maali maal balleessite? No jechaan sitti himaa bara ati garuu wannaa tasgabbaa'ee maa wannaa jetta. Indee namni waan tokko si hime jedhee nama yaamee akkamitti tasgabbaa'e namaan jedha. Bara hojii dhiiseeti ani achi gad deemeetiin hin dhufe. Yaa sun dhugaadha garuu amma dhaloota akkana aartee jirtu ani si hime moora irraan deebiteetuma daldalta. Hayi egaa natti ni himuun enne maal inni ree achi na yaamteetiin hin jedhu. Waan natti hin himneef akkamiin na yaamta? Ikkoo an sitti maatiin aarinii jedhe ani suuta jedhii indee dammoo ramadaanaan akkana aaruun barbaachisu anillee beekaatii miti waan san kaballeessu tasana harkaa ta'e. Akkuma sanuu ka balleessite maal inni siin jedhaa bara. Namni akkamitti waan balleessu tokko namatti hin himu. Waan tokko waan akkanaa balleessa waan akkanaatti harkaa bade ittiin dubbattu. Sitti malaa wanti sun si'ii fardiidha si barbaachisaa moor amma si barbaachisaa. Kun soqalloo jette meebii argachuu dhabuu dandeetta takkaan hin argatan saniif sodaadhe malee ammaa sitti himamaa. Mee bannaa si daddafi ana sa'aatii barnarraa ofaa hartaama. Ani bara hojii achi dhiiseetiniin kan biraa dhufe. Ikkoo sitti himaa akka barnoota irraa si waamillee garuu nallee na cinqe kaa maal godhareen. Hayi yoo waan nama cinqe bara ofirraa baasanii dubbatani. Ikkoo an fuula kee irraan beeku akka caartee an akkana akkana si himu. Xiqqoo osoo tasgabboofte maal. Akkamitti as gabbaa waan tokko waan kana si waan wayii waan fardii si meette na yaamte moo akkam? Eega akkas jettee na yaamte ani akkamitti taa'eetiniin si eega? Hayi. Maa waa nama ajjeefte moo maal wayiiti ka himuun akkana si jabaatu? No sitti hima nama maaliif ajjeesaa rabbuu natti hin fidini. Ani immoo kan jedhe wanni jedhi xiqqoo mana siiresii taatee nam sodaachista. Ay nama sodaachiftu. Daddafi bola ani sa'aatiin irraa of harta ani yoo natti himne ta'e ka'eetiin hin deemu. Sitti himaa bee ilaal amma ammaa aarteerta oduu sittuun himin aarteerta yoo si himu immoo kanarra aartaa. Uff. Mee natti hin taphatin bannaatis daddafi sa'aatiin narraa deemeera ani ka'eetiin haa deemu bakka. Moo hojii kiyya dhiisee asuma haa taa'u oolu akkati waan na himtu sana adda baaftee na himtu. Atuu beektaa waan balleessitee Osoo immoo beeku baadhe maaltu na cinqe maaliif sodaadha? Maal inni dhee daddafi kaa? Ekkoo bakka asitti maa ishii tasgabbaa'e biyaan xiqqoo miira gadi ofirraa too'ibadhu laal aarteerta osoo agartee fuula kee abdii. Afaan soomanaatiin bar na godhaa hartaa na aarsaa hartaa. Dhugaadha sun. Maarree natti hin Jechi barbaadeetii miti ilaala waan san ko godhe barbaadee si aarsuu barbaadee yookiin immoo balleessuu barbaadeetii miti waan sanii osuma tasa waa hojjetaa jiru bargit ruumii keessa seene tasa seene sanii fanannaa jedhe oduu as ta'e waan itti fakkaatu maaliif bakkaan itti hojjetu tasa ruumii keessa seene waan harkaa badan Maaliif? waan sanii fannaa jedheeti. Hayi natti himi kaa maaliin ree? Sitti maa xiqqoo obsan qabaattu ati tasgabbooftuun aariniidhaan ka jedhe bara. Jartiin maal taate jiran? Sila waa balleessa jette moo akkam? Waa tun harkaa badee jette moo akkam? Maarree waan san na himuuf na yaamte moo akkam? Yaa. Eega saniif na yaamte himi kaa maaliin? Ekkoo garuu sitti himaa ati tasgabbaa'e abdi aarii kanarraan an akkam isin himaa. Ani immoo tasgabbaa yoo naan jedhan kana jibbaa beeki. Waan tokko eega na yaamte irra sitti hime eega jette irraa dafii na himi. Laali hojii dhiisee hojii fardii biraa dhufe. I know hin beekas fardi garuu kannaa jedhe sunillee fardi ma garuu immoo naa dhiisii dhiifama naa godhii beekaan balleessinee tasna harkaa ta'ee sitti mullee immoo sodaadheera garuu maal godha dirqama natti. Maali inni onnummaan itti balleessite wanta akkana si cinqe? Maybe si easy ta'uu hin danda'a yoo dhageette. Ana immoo easy naan taane ree. Maal taate beektii nama? Aara bannaa isinatti hin taphatini. Mee si'ii maaltu fardi ishii oduu si jalaa badee maaltu si Ana wanti fardii naan jiru yaa kiyya hojii kiyya dhiisee tuniin dhufe dafii waan na himte. Waan kanatu waan fardii jedhee waan fardii teessitti lakkaa'u oolu moo? Biyyaans importantii kasii ta'e yoomsaan kan argan. Aara bannaa ishee himi. Ishii Ka'ee deemu. Ee tara gaggee bakka onnaa jedhi sitti maal. Ani ka'ee deema yoo natti hin himne ta'e. Ishii amma ishii serious ta'a yoo sitti minaan hin loltu abdii. Natti himi dura, waan iyyuu hin beekne akkamitti loluu fi loluu dhabuu fi yonnaa gaafa. Ani laala. Barsiitu amma na lolchiisaa jira bara. Akkan dhufeen osoo na himte ana wanti lolaan na ga'u maali? As taa'ee sa'a meeqa fixe asitti? Amma laal, ati aarte, ani amma achi garagaleetu si ulaaluu na cinqeera. Maaliif ani yoo namni serious ta'uun sodaadha si jammar. Akkana Ofii kan keetii bar waan ofii kan keetii bar balleessaa balleessite, balleessaa balleessiteemi, hayyee balleessaa balleessise, waan akkanaa balleesse jedhi dubbadhu. Situ bar na aarsaara. Ani maal aartu bara odoo ani dubbachuu baadheen agartu. Hayyee, na himi kaa, maaliin dafi kaa. Garuu odoo an sitti himin ganaa booda argitee san irra aarta irra jedhu. Sa'aatiin deeme man dafi na himi, sa'aan narraa deeme gara hojii kiyyaatti immoo dhiisee ka dhufe. Qaama gara sitti maal. Maaliin? Maybe aartu ta'a, loltu ta'a. Maaliin ni dafii na himi abboo, bakka adeemu ka'e. Sitti maa ishii qo'ee. Dafi kaa. Ishii kostarra hin jedhin abdii, nama sodaachistaa bara suuqaa gartee. Sa'aatii maan irraa oofti badametti. Haara bannaati natti himi yookiin ka'eetiin hin deema. Bakka eyeglassii keetu na jalaa cabe duratti. Esh, maarree eyeglassii fannaa na goota? Maal bilbilaan natti hin himtu achitti? Dheengaduma bittee dheetan. Maal dheengadda, har'a yoo bite yoo? Ayyee, bakka sorry yoo anaa. Waan balleessan tokko sorry jedhaniitiin hin dubbatan malee kan akkana godhanii cinaa deddeemaa ooltee sa'a bilaa shan irraa fixa. Bakka ayyee, sorry, si waan si easy ta'an immoo ana immoo na ceenqaree. Hayi. Maal Namni hoo waa balleesse sorry jedheetiin dubbata malee waan kana balleesse dhiifama harkaa bada jedha malee calliseetiin zuuraa deddeemaa oola akka maraattu. Ani laal, booda quizii waan qabduuf bakka wannaa jedhee yaade, amma deemteen argattu ajajjeeti malee wannaanii miti. Hayi, waan akkanaa kanaan hin fedhu. Akka sorry. Afoon alle. አይዟችሁ cal'ifneetumaan akkanumaan isin barsiisuu fi waan ol lolleen seeyinaati. Maali obsa isaa abdiin hagam naa obsaa, osoo ani iyyuu waa balleessee hagam obsa, waan wayii ittiin yoo barbaade balleessee illee balleessuu baadhee illee waan kanaan ittiin hagam obsaan na eeggata ka jedhu isa laaluu fedheera. Garuu lolaa, garuu immoo na eegee jira. Odummoo waa balleessee nama sodaachisu nu agartanii fuula isaa. Namni tokko, by the way, asirraa wanti nuyi isin barsiisuuf yaalaa jirru, namni waa balleesse tokko, amma isheen waa balleesse jetteerti, erga waa balleessite immoo isiin amma balleessaa takka qofa qabdi, innis daftee himuu dhabuudha. Dhugaadha, sodaatuu dandeetti, garuu nama san suspense godhuun gaarii miti. Waan tokko yoo balleessitan, erga balleessuu keessan amantanii, daftanii waan balleessitan san himtanii dhiifama gaafachuudha jechuudha. Namni kun immoo akkuma ishiin natti osoo himtuu ani obsa qabaadhu dhabee asitti lolee qabaa ganna dhiisaan na dadhabdu sun illee sirrii miti. Maaliifi tasgabbaa'ee naamusaan bira taa'ee maal inni maal balleessite jedhee ofi qabee gaafachuudha qabaa ture jechuudha. Akkasii yaa barnoota irraa argattan jennee abdii qabnaa. Obsa walii qabaachuu qabnaa. Teennee wal dhaggeeffachuu qabnaa. Walii mari'achuu qabna jechuu balleessinee tolchinettu. Obsan qaballee hin qabullee amma isarraa waa lama argeera. Xiqqoo loluu fedha. Namni kostartar yoo jedhee nama sodaachisa. So an nama kostartar jedhu hin jaaladhu, amaluma kiyya irrattuu namni laqaqqedhee wal gadhiise namatti tola. Amma kuni bar wannaadha. Barnootaaf isin Barnootaaf isin goone malee yoo fuula guuran hagam haga nama sodaachisu isin irraa hubattanii viidiyoon keenya har'aa immoo kana fakkaataa. Kana fakkaataa. Isin immoo dhiifama walii godhaa, eenyullee taana yoo waa balleessitan dhiifama gaafadhaa. Namni dhiifama gaafatamte immoo dhiifama godhiif nama dhiifama si gaafate sanii. Kanaaf kana jechuun namni dhiifama yoo gaafate namni sun nama guddaadha jedhama, ka dhiifama godheefillee nama guddaadha jedhama. Rabbii keenyallee ka kadhannu dhiifama nuu godhi jenne, rabbii keenyaa nuu dhiisa waan ta'eef dhiifama walii godhaa isiniin jenna. Baga rabbiin nu gahee, kan itti hanga dhumaallee rabbiin nu haa gahu, umrii nu haa dheeressu, ramadaana soomana salaata qur'aana keenya rabbiin nurraa haa qeebalu. Viidiyoo keenya immoo share, like, subscribe gochuun yaada keessan immoo barreessaa, akkam waan kana haalaan hojjennee ka jennu nuuf barreessaa. Hanga qophii biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.